Hammam guddaadha. Waan hammam gahu. Hammam dhiyaata. Kaffaltiin meeqa. Hammam ariifata. Kanaa fi gaafiilee kan kana fakkaatan afaan Arabiffaa gara afaan Oromootti jijjiiruun hin beekama. Assalaamu alaikum. Warra chaanaalii kiyya jalatti argamtan ahlee wasahleen baga nagaan dhuftanii. Har'aan kana viidiyoo afaan Arabaatiin gaafiilee adda addaa akkamitti akka madaama gaafachuu dandeenyu siniif ibsaa jechuudha. Like, share, subscribe gochuun na hordofa. Tokkoffaa. Addeesh Kabiir. Addeesh Kabiir. Addeesh Kabiir jechuun hammam guddaadha jechuudha. Addeesh Kabiir jechuun hammam guddaadha jechuudha. Lamaffaa. Addeesh Ba'iid. Addeesh Ba'iid. Addeesh Ba'iid jechuun hammam fagaataa jechuudha. Addeesh Ba'iid jechuun hammam fagaataa jechuudha. طيب صدفة. أديش قريب. أديش قريب. أديش قريب جتون همم لهاتا. أديش قريب جتون همم لهودا يوكان همم لهاتا أكجن نساني جتودا. أديش حق. أديش حق. Addeesh haq jechuun hammam dhugaadha jechuudha. Addeesh haq jechuun hammam dhugaadha jechuu keenya. Addeesh asraa. Addeesh asraa jechuun hammam ariifataa jechuudha. Addeesh yeroo jennu kana jechuun hammam akka jennu san jechuudha. Addeesh asraa jechuun hammam ariifataa jechuudha. Kam baagii. Kam baagii. Kam baagii jechuun gara afaan Oromootti yeroo jijjiiramu meeqattu hafee jechuu keenya. Kam baagii yeroo jennu meeqattu hafee jechuu keenya. Xayyib. Keef yudaaribuun. Keef yudaaribuun jechuun keef yudaaribuun jechuun akkamitti warra rukutuu jechuu keenya. Keef yudaaribuun jechuun akkamitti warra rukutuu jechuu keenya. Xayyib. Kam itfa'a. Kam itfa'a. Kam itfa'a jechuun afaan Arabaatiin kam itfa'a jechuun kaffaltiin meeqaa jechuu keenya. Kaffaltiin meeqaa. Kam kaffala akka jennu san. Addeesh adada waqt. Addeesh adada waqt jechuun guyyaa meeqaaf. Guyyaa meeqaaf jechuu keenya. Addeesh adada waqt jechuun guyyaa meeqaaf jechuu keenya. Addeesh sa'a. Addeesh sa'a jechuun sa'a meeqaaf jechuudha. Addeesh sa'a jechuun sa'aatii meeqaaf jechuu keenya. Illeen mata. Illeen mata jechuun hanga yoomii jechuu keenya. Illeen mata yeroo jennu afaan Arabaatiin afaan Oromootiin akkam taha. Hanga yoomii akka jennu san jechuudha. Hanga yoom akka jennee waliin jennu san jechuudha. Gaafii qabaattan gaafadhaa Habibaati. Addeesh ajabni. Addeesh ajabni jechuun hangam nama dinqisiisaa jechuudha. Addeesh ajabni jechuun hangam nama dinqisiisaa jechuu keenya. Illeen feen. Illeen feen jechuun hamma eessaati yookaan hanga yoomi akka jennu san jechuudha. Illeen feen jechuun hamma eessaati jechuu keenya. Walumaa galatti gaafii qabaattan gaafachuu dandeessanii. Afaan Arabaa kan Duubaayis kan Kuweetis kan Suudiitis wal fakkaataa bakka tokko tokkotti malee
hundinuu tokkumaa jechuudha. Taayib addeesh akkal jechuun hangam nyaate jechuudha. Kam marraa biwaqt jechuun yerootti hangam jechuu keenya. Kam waqt jechuun yeroo meeqa jechuudha. Kam waqt jechuun yeroo meeqa jechuudha. Kam hinnan jechuun meeqa isaan jechuu keenya. Kam hinnan yeroo jennu meeqa isaan jechuu keenya. Addeesh kam akkal jechuun hangam nyaataa jechuudha. Addeesh akkam akkal jechuun hangam nyaataa jechuudha. Kalli huwa jechuun isa dhiisi jechuu keenya. Kalliiha jechuun dhiisi malee jechuu keenya. Kalliiha jechuun dhiisi malee akka waliin jennu sana. Taraktuu jechuun dhiiseen jira yookaan gad dhiiseen jira jechuu keenya. Taayib uwuddii haadha jennee yeroo gaafannu waan tokko yeroo gaafachuu barbaanna uwuddii haadha jennan miti. Uwuddii jechuun geessuu waa kana geessuu akka jennu sana. Ajiibuu waa tokko fuudhuu yeroo jechuu barbaanne ajiibuu jennan miti. Kanaafuu fuudhuusa akka jennu sana. Ajiibuu jechuun fuudhuusa akka jennu sana. Wuddii jechuun geessi jechuudha. Wuddii jechuun geessi jechuudha. Balayyaan laayikii godhaa, sheer godhaa, sabiskiraayib godhaa. Laayikii gochuu numan dagatinaa. Ijoollee bira akka qaqqabu godhuu qabdanii. Nama baay'eetu ilaala garuu laayikiin gootan maaliif akka ta'e naan galu. Waa harka sana dhukkubu laayikii godhaa sinin jedhaa taa'ee. Jibiha jechuun fuudhisa jechuudha. Dakalii jechuun ol naqi jenna. Dakalii jiwwa jetti maadaam yeroo tokko ol naqi gara keessaatti ol naqi jechuu isheetiiti. Kanaafuu dakalii jechuun ol naqi jechuudha. Karrijii yeroo tokko madaan baasii tillaajaa fireezer keessaa hafuun baasii hindaaqqoo baasii itti miti. Karrijii jechuun gadi baasii jechuudha. Shuufilii jechuun naaf ilaali yookaan naaf laala jechuudha. Shuufilii jechuun naaf ilaali yookaan naaf laala jechuudha. Irmiha. Irmiha jechuun gati.
gate jechuudha. Ermiyaa jechuun gate jechuudha. Tayyib kudiha jechuun fudhadhu jechuudha. Fudhadhu jechuudha. Viidiyoo har'aa kana fakkaata. Kan biraatti yeroo amma isinii dhufutti salaam alaykum jedheen jira. Laayikii gochuun dagatanaa. Baay'ee tokko na gargaara. Waan ulfaatu laayikii takka qubatti tan waa sana dhukkubu.